Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Saahibban kiyya qaqqaalii, baga nagaan gara chaanaala Naa'if Tube dhuftan, bakka seenaa fi oduu haarawaa fi bunni jiru. Inshaallah, yaadni chaanaala kanaa seenaa fi oduu haarawaa bifa laafaa ta'een akka namaaf galutti dhiyeessuudha. Yoo yaadni chaanaala kanaa isinitti tole, chaanaala keenya subscribe godha, akkasuma komantii laaftuu khafiifa tan nama jeenomsitu jalannuuf barreessaa. Bismillah, ni eegalla. Durii as ga'a, akkuma beektan chaanaala kanarratti gama sagaleetiin isinii wal qunnamaa ture. Arrammoo no jennee jirra. Gara viidiyoo dabruudhaaf imala eegallee jirra. Yeroo dheeraa tokkoof, baatii 2f viidiyoo ol baasuurraa fagaadheetiin ture. Dhiifama san hundaafuu, istiidiyoo bifa tana fakkaattu bareedduu tanan isiniif qopheessaa ture. Waan ati bifa bareedaa kanaan na laaluuf haqa godhattuuf kanaa olillee. Insha Allah, wanni hafes ni jira. Ka hafes akkuma tana fidetti Rabbiin taanes fiduuf ta'a. Lammaffaa, naman galatoonfachuu barbaadu jira. Warra chaanaala kana cinaa dhaabbatanii chaanaala isaanii jala share godhuudhaan antummaa isaanii natti agarsiisan. Warra akka Odaaneeshin, Hamzaa Sheekh Jaabirii fi Jaaz Dirree kan biroollee. Wallaahi, onnee tiyyarraayin isin galatoonfachuu barbaada. Ammas warra saahibban kiyya qaqqaalii, warra kaka'umsarra akka lafaa ka'u na godhan, yaada isaaniitiin na gargaaran. Akkasuma daawwattoota keenya warra chaanaala Naa'if Tube daawwatan, warra guyyaa an subscribe tokko qaburra hanga arraatti dadhabne hifanne osoo hin jenne viidiyoo teenya daawwachaa, share godhaa asiin nu gahan galatoonfachuun barbaada. Insha Allah, gaa arraan tana piroogiraama istiidiyoo tana eebbisuudhaaf piroogiraama xiqqaa tokko goonee turre. Insha Allah, piroogiraama san daawwannee istiidiyoo tanallee bifa xiqqaa tokkoon daawwannee walitti deebina. Turtii gaarii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya kabajamoo, arraan tanagaa eegala viidiyoo gama viidiyootiin as ba'uudhaan sababeeffachuun arraan tana mana istiidiyoo kana fakkaattu tana eebbisuudhaaf asii walitti qabamne. Saahibban keenya kana wajji nu waliin keeka kana muruu irratti hirmaadhaa isiniin jenna. Egaa eebbi keenya akkuma isin daawwattan kana fakkaata. Xiqqollee taatu akka isin bohaarse abdii qabna. Insha Allah, arrarraa eegalee viidiyoodhaan as bahuu jalqabnee jirra. Imalli keenya itti fufa. Isinillee nu waliin turuun keessan, viidiyoo teenya share godhuun keessan, like godhuun keessan, akkasuma komantiidhaan nu jajjabeessuun keessan itti haa fufu isiniin jenna. Guyyaa har'aa kanarraa eegalee torbaan hunda viidiyoo tokko tokko ol baasuuf teenya. Insha Allah, yoo Rabbiin haala miljeesse sanii olillee. Asuma irratti dhumata har'a viidiyoon chaanaala Naa'if Tube. Viidiyoo itti aanu kan kanarra caalu, kan kanarra bareeduun hangan si argutti galatoomi. Yeroo ta'e qaalii tan maallaqaan hin argamne san naaf kennuu keetiif. Salaamu alaikum.